والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. رياض الصالحين بابا 260ffaa jirraa hadiisa 1546ffaa guyyaan adhaa guyyaa lammaffaa jiinin shanaffaa barri 1444ffaa hijiraa irraa Keeniyaa magaalaa Naayiroobii masgiida Oromoo karaa lamaatti darsii deemtu. Jabaadhu jabaadhu. Qaala ni jedhe hadiisa dheeraa san. Hadiisa eebjuu manaama qultu nin jedhe. Subhaanallahi. Subhaanallahi. Usabbihu subhaanallah qulqulleessisa Allah qulqulleessa. Maa haadhaani. Maali haazaani jari lameen kun maali jedhe. Qaalaa lii. Qaalaa lii naan jedhani. Intaliq intaliq. Ben deem deem nu yaas nu yaas nuun deem nuun deem naan jedhanii jedhe. Fanxalaqnaa. Fanxalaqnaa ni deemne. Fanxalaqnaa jechuun ni deemne jedhe. Fa'ataynaa. Fa'ataynaa ni dhufne. Alaa misli tannuuri. Alaa misli tannuuri waan akka mana daabbootti dhufne. Daabboo namni hojjetanii beektan magaalaa. Warri mana daabboo qabdan biyyaa. Mana daabboo beektanii daabboo adii kan itti hojjetan furnoo itti hojjetan akkami ijaaran. Waan akka mana daabbootti duruma jira waan akka mana daabbootti dhufnee jira Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Mana daabboo furnoo yookiin daabboo adii san waan akka mana daabbootti dhufnee jedhe. فأحسب أنه قال. فأحسب نسيا جتشو أنه قال إنني جدني سيا. فإذا فيه لغط. أتشي كيسا وچينسا غوينسا جراجة منا دابوت mana akka daabboo sanitti achi keessaa waciinsa yookaan gooyinsa jiraa jedhe. Wa aswaatun. Sagaleewwantu jiraa jedhe. Faxxalacnaa fiihi. Yoo mana maaltu asii waca goowa jennee yoo akkana itti mudhannee ilaallu jedhe. فإذا فيه رجال ونساء. Waan ajaa'ibaa waan akka mana daabboo san keessa dhiiraaf dhalatu keessa jiraa jedhe. Subhaanallah. Curaatun. Qullaa achi keessa jiranii jedhe. Manaamni rasuulaa beeki manaama erga manaamni rasuulaa dhugaa waahii manaamni yoo san mana akka daabboo kana keessa ibidda mana daabboo akka ta'u argiteettaniimi bee ibidduu duun jedhe daabboon sun bilchaa akkanumaan keessa kaanii bilchaataami achi keessa dhiiraaf dhalaan qullaa achi keessa jiranii jiru. وإذا هم يأتيهم. وإذا هم yeroo san ya'tiihim isaanii dhaqa isa dhufaa jedhe. Lahabun. Lahabin jechuun abii lahabin. Ibiddi belbelaan kun isaanii dhufaa jedhe. Ibidda jalaa itti qabsiisanii ibiddi belbela ibiddaan beektaniimi. Belbelli kun itti dhufaa jedhe. Arrabni ibiddaa. Arraba qabaami ibiddi. Belbelli kun isaanii dhufaa jedhe warra qullaa achi keessa jiru kanatti. Min asfala minhum. Isaan jalaa itti dhufaa jedhe belbelli kun. فإذا أتاهم ذلك اللهب. Yoo belbelli sun yookaan arrabni ibiddaa itti dhufu. Bawbawuu. Ni iyyanii jedhe. Subhaanallah. Ni iyyan. Ibiddi kun itti ol dhufee iyyan. Qultu. Qultu nin jedhe. Maa haa'ulaa'i. Maali ormi kun ka ibidda keessa ibidda kas ol fuudhaa iyyisiisaa qullaa akkana gubatan kun maali jedheen jedhe. Qaalaa lii. Qaalaa lii naan jedhani. Intaliq intaliq. Deem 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 nu yaas nuun jedhe deem jedhanii jedhe. فانطلقنا. فانطلقنا ندمنا. فانطلقنا ندمنا. فأتينا على نهر. لقد أفني جري أما اللي لقد تقول أفني جري. حسبت نين الرجاج لقسن. حسبت أنه كان يقول. إنني جداني سياجد. أحمر مثل الدم. بشان كن بلقى كديغاتي جد. ديما كديغا جد بشان كان لقد أمي يمالي. وإذا في النهر. يرمسان بشان كديغا كان كيسا. رجل. غرباتو كجرا جد بشان إيغا فكاتو كان كيس. لقد إيغا كان كيس. سابح يسبح. كداكو داكا بشانين بيتني موري بيتن. بشان كان كيس داكا جد. وإذا على شط النهر. موقع بشاني رمو. سابح كداكو جتشون. Maal jedhe? Kadaaku daaka gurbaa tokko je kadaaku je. وإذا داكا على كتا. وإذا على شط النهر Moggaa bishaanii irra ammoo رجل gurbaa tokko jira. قد جمع عنده حجارة كثيرة. Dhakaa hedduu wali qabatee achi taa'aa jedhe afaan lagaa irra. Kun ammoo laga qixxee irraa daaka jedhe. Kun dhagaa kana tuulatee, dhagaa gurguddaa kana achi tuulatee taa'aa jedhe, achi jiraa jedhe moggaa bishaanii. وإذا ذلك السابح Gurbaan daaku sun jedhe yooma san يسبح ما يسبح. Ni daakaa jedhe waan daaku. Namni yoo bishaan keessa bahu too garam daaka? Keessa daakamu gara qarii bahuuf daaka, mogga bahuuf daakaami. Ni daakaa jedhe inni daaku kun. ثم يأتي ذلك Summa ya'atii, ni dhufaa jedhe. ذلك الذي قد جمع Gara gurbaa dhakaa wali qabateeru san dhufaa jedhe. عنده حجارة. Gurbaa dhakaan wali qabee bira taa'u kana dhufaa jedhe. فيفرغ له فاه. Daakaa dhufee afaan bana bira dhufee. فيلقمه حجرا. Gurbaan dhakaa bira guuree kun inni liqimsiisaa jedhe. Asi darbatee afaan isaa keessa afaan bana jedhe. Daakaa dhufee afaan itti banaa, inni liqimsiisaa jedhe. Dhakaa kana afaan keessa darbatee achi deebisee jechuudha. Dhakaa dha'e afaan banaa, afaan keessa dha'e, afaan keessa gad liqimsiisaa, ofirraa garagala jedhe walakkaa isaatitti. فيسبح. Ni daakaa. ثم يرجع إليه. Ammallee deebi'ee achi garagalee itti as deebi'aa jedhe. كلما رجع إليه Kullamaa cufuma rajaa ilayhi, gama isaa deebi'e. فغر له فاه. Fagara lahu, afaan banaafii jedhe bira ga'ee. فألقمه حجرا. Ammallee dhagaa liqimsiisaa jedhe. Tamasii darbata keessatti afaan keessatti darbee, afaan keessatti liqimsiisee achi garagalchaa jedhe. قلت لهما Qultu lahumaa, isaan lameen inni jedhe. ما هذان؟ Maali jarri lameen kun ka bishaan dhiigaa daaku yoo dhufe afaan itti banu, ka qaccee dhaabatullee dhakaa kana liqimsiisaa achi garagalchu jedhe? قال لي Qaalaa lii, naan jedhani. انطلق انطلق. Intaliq intaliq, deemnaan jedhani. فانطلقنا. Ni deemne. فأتينا على رجل Gurbaa tokko dhufnee jedhe ammallee. كريه المرآة. Irra jibbamaa argaa ka ta'e, nama garii laalchummaa isaa irra jibbamaa argaa ka ta'e, irra badaa, irra jibbamaa argaa. أو كأكره ما أنت راء. Oo ka akra, irra jibbamaa waa ati argitee, wannuma ati irra jibbamaa ati argitee irra ka ta'e, irra jibbamaa waa ati argitee jechuudha. رجلا مرءا. Rajulan jechuun gurbaa argee jedhe. مرءا. Naam. رجلا مرءا. Rajulan. مرءا مرءا. فإذا هو عنده نار. Eh? Argaa gama argaati jechuun. مرء. Gurbaa irra jibbamaa ati argite jechuun gara argaati. Nah. فإذا هو عنده Gurbaa kana biratti jedhe. نار. Ibidda jiraa jedhe, ka laalchi isaa nama jibbisiisu kana ibidda jira. يحشها. Ni qabsiisa, ni shida jedhe. Ibidda kana irra fiiqaatu ibidda kana qabsiisa. ويسعى حولها. Moggaa isaa fiigaa jedhe. Ibidda kana qabsiisaa shixaatu moggaa kana fiigaa jedhe. Gurbaan laalchiin tolle kun irra hamaataa laalchaa ka ta'e ibidda kana qabsiisa yookaan shida jedhe. فقلت لهما ما هذا؟ Maal inni kun jedheeni, maali kun gurbaan akkana ka laalchan tolle, ka ibidda kana qabsiisaatu moggaa isaa fiigu jedhe? قالا لي Qaalaa lii, naan jedhani. انطلق انطلق. Deem deem, nu yaas nu yaas naan jedhani. Hayyee. فانطلقنا. Fanxalaqnaa, ni deemne. فأتينا على روضة. Fa'ataynaa, ni dhufne, alaa rawdatin, caffee takka caffee dhufne, caffaa jiidhaa lafa magariisa caffaa qabu. معتمة. Guutamtuu tataate, caffaa guutamtuu. فيها من كل نور الربيع. Fiihaa min kulli nawrin jecha abaaboo badheessi biqilchu, ililli badheessi biqilchu mara achi jiraa jedhe. Ililli moo abaaboo moo daraara abaaboo waan badheessi biqilchu hundi achi jiraa jedhe. وإذا بين ظهري الروضة jiddumaa rawdaa sanitti jedhe رجل طويل. Rajulun xawiilun xawiil adda adda ta'e adda xawiil adaa bakka nu bu'e namni biraa bakkuma isaa taa'ee iyyuu ajaa'ib eenyu turre dheera Mahdi bakka Mahdi ta'eemi Allah akka waan achi kaanii badheessi biqilchu jechuudha. Ajaa'iba nama ho'i bakka sanii ka'eera akka ta'e inni akkam ta'e Mahdi maal jedhe hadha bakka nu bu'eeraa yoo namni hanga isaatu naam. لا أكاد أرى رأسه. Dheerumina irraa mataa isaa arguu hin dhiyaadhuu jedhe. Dheerumina gurbaa caffee san keessa jiru dheerumina irraa laaluu hin dhaqqabu hin dhiyaadhuu jedhe mataa isaa arguu. Naam. طولا gama dheeruminaati. في السماء samii keessa. وإذا حول الرجل وإذا حول الرجل moggaa gurbaa dheeraa kanatti jedhe gamaa gamana isaa من أكثر ولدان ijoollee hedduutu jiraa jedhe. Laal dheeraan kun ijoollee xixiqqoo laal. Mee ijoolleen xixiqqoo amma nama hagam? Mee ijoollee xixiqqoo areeda baaste dhiisana ijoollummaa bira guddeetta. Ijoollee xixiqqoo jiraa jedhe. Ijoollee xixiqqoo lakkaa ijoollee xixiqqoo moggaa isaa jiraa jedhe. Naam. من أكثر ولدان رأيتهم قط. ما رأيتهم takka argine heddumminna irraa. Ijoollee xiqqootu moggaa gurbaa dheeraa kana jiraa jedhe. قلت Qultu nin jedhe. ما هذا وما هؤلاء؟ Gurbaan dheeraa akkana dheeratu kun eenyu? Ijoolleen xixiqqoon moggaa takka heddumminnaa tun eenyu jedhee gaafadhee jedhe. قال لي Qaalaa lii naan jedhan. انطلق انطلق. Nu yaas nu yaas nu yaas naan jedhanii jedhe. فانطلقنا. Fanxalaqnaa ni deemne. فأتينا إلى دوحة عظيمة. Fa'ataynaa ni dhufnee jedhe izaa dawhatin dambii guddaa tokko dhufnee jedhe. Muka dambii yamuun beektanii muka dambii guddaa dhufnee jedhe. لم أرى دوحا قط. Dambii akkanaa takkaa arginee jedhe rasuulli. Manaama rasuulaati beeki. Manaamni anbiyaa wahyi naam. أعظم منها. أعظم إرى قدا منها دنبي تن إرى قدان أرجني تكا. ولا أحسن. إرى غاري اللي أرجني دنبي تن إر وان أكا إسي تن إرى غاري. فقال لي. قال لي نانجر أنا ما دنبي تن بر رفنا. ارقى فيها. ارقى فيها جه. الكر دنبي تن مقنا الكر نانجاني جه. فارتقينا فيها. فارتقينا فيها إسي كيسا الكر جدي أما دنبي تن. إلى مدينة. أجائب يو البام مدينة قبة أرجنيجي غير مدينة مقالة أجائبات البان أدامو غانا القرآن يوجد. مبنية مقالة إجارة حالة تتاتي. بلبن ذهب. وان أجائب بلوكيتي سي مالي زك ورقي إر زكي إر بلوكيتي منا إجاركم مالي رقامي kun ka ziqiya jedhe worqiin ijaarameera jechuun bolokkeettiin mana sanii magaalaa sanii waan ajaa'ibaa. Walabinin fiddatin. Ammallee birri wannaa meeta bolokkeetti ilaali waan rabbi maa laa aynun ra'at walaa udunun sami'at walaa khatar alaa qalbi bashar waan akkanaatu nu eeggataa tan amma tayu dhakaa ol irratti tuullee akkana qalbiin nu baddu tanaa miti bolokkeettiin isaallee ka ziqiyaa fi ka worqiitii fi ka meetaati jechuun ka birriiti. فأتينا باب المدينة. أما هلا مدينة سنين أمنيج مقالة كسين وفولا قبل أكو مكيلا مقالة كيلا جرام مقالة سنين هلا سنين بل مقالة سنين. فاستفتحنا. أما اللي استيت هلا قبامين بنين سقافة نجلا بنا جنة. ففتح لنا. نوب بنا ميج مقالة سن. فدخلناها مقالة سنين. فتلقانا رجال. Dhiirtoleen nu qunnamtee jedha afaan nu baate yoo achi keessa magaalaa san seennu dhiirtoleen nu qunnamte ija nu qunnamte jedhe. شطر من خلقهم. Laal namuma tokkicha kana cinaan uumaa isaanii jedhe. Namni kun cinaa lama qabaami. Cinaan gama tokkichaa كأحسن ما أن ترى إن irra gaarii waan ati argitee bareedumina irra. Isuma tokkanatu cinaa tokkichaan akka ajaa'ibaa bareeda. وشطر منهم Ammallee cinaan kun كأقبح ما أن ترى إن irra fokkataa waan ati argitee. Namni tokkochi yoo cinaa kanaan diimatee cinaa kanaan gurraachate akka dubartiin yeroo ammaa waa dibattu tun fuulli adii diimtuu garaan gurraacha jedhaniimi. Akkasi baqata namni buqqee yoo fakkaate yoo galee ni jedhu fuula kana daa diimessite garaan kun gurraacha jedhan. Akkamta namni kun hin baqatu bira ni baqata. Jarri kun ammoo cinaan gamanaa ni bareeda, cinaan kun ammoo fokkataa ajaa'ibaati. قال لهم Qaalaa lahum isaaniin jedhan, jarri lamaan isaaniin jedhe اذهبوا deemaa jedhanii warra cinaan bareed cinaan fokkata. فقعوا في ذلك النهر. Laga san keessa seenaa jedhanii itti gallimaa seenaa laga san keessa jedhanii. وإذا هو نهر Yeroo san lagaa jedhe معترض يجري muqtadiridu labbaa galaa ka yaa'u jedhe moggaa isaanii lagautu akkana yaa'a deemaa laga kana keessa seenaa jedhanii. كأن ماءه المحض Ka'anna maa'ahu almahdu adii kaan jedhe akka aannanii lanni sun adii akka aannanii في البياض addeena keessa aannanumaa jedhe adii way aannanii gizee gabbuu way waaqaa bifti isaa argitanii mee akka jedhe adii akka aannanii. فذهبوا Fazahabuu ni deemani فوقعوا فيه keessatti argamani. ثم رجعوا إلينا Summa raja'uu ilaynaa gama keenya deebanii قد ذهب ذلك السوء عنهم haala wanni hamaan sun isaan irraa deemeeruun gama keenya deeban jechuudha. Ayyee naam bishaan isa adii akka aannaniiti. فصاروا Fasaaruu ni ta'e jechuudha warri kun fasaaruu ni ta'an jechuudha. في أحسن سورة Irra gaarii suuraa isaanii ta'anii ila laa gatsanii qara qaamni gamaa gamanaa fokkate kun hundinuu bareede bishaan laga san seenanii. Cinaan fokkataan sun tole amma maa'ul hayaatii keessa seenanii waan qulqullaanii gabbaan jechuu bareedanii. قال Qaala ni jedhe قال لي qaala lii naan jedhanii هذه جنة عدن haadihi bakki tun jechuudha jannatu adinii jechuun jannata qubsumaati bakki tun jannata qubsumaati jedhe bakki kun kunoo jannata qubsumaa jedhanii nama rasuulaan. وهذا كمنزلك وهذا كن قبسما كي جانين أما رسولة اللي من إسا قبسما ساتي مدساني. فسما بصري سعدا فسما جتشو ألفو إجا جتشو ألبني سوطان قام الكرسي كنو قبسما كي جنان من في لا تامر يبان إجا ألفو بس أم من في لالو كنو قبسما كي كن جدانيني اتقرسيساني جنة إجا سابني. فإذا قصر يو أكنا لالو فوق إجا فوق أجائبا مثل الربابة البيضاء فوق الرسول جتشودا مثل الربابة جتشوني أكا دومساتي أدي كاتي دومس أدي لا الوان ربي سي قبسير أكا دومس أدي تيجي فوق رسول ينكرو قبسمتي سيتنا جنة يو جباني لالو وان أكا دومس أدي تيجي. قال لي نانجلاني هذا كمنزلك هذا منزلك كن قبسمك يعني كنو من كان كي كنا بكي أتسنتو كنا يعني. قلت لهما سان جدي بارك الله فيكما أبو بارك الله فيكما أبو ربي بركات لميني هاقول فذراني فأدخله أبو نديسان سينا جدين أما واو أتوان كان كبيرة كتا أما نديسان سينا منك يغرق دلال أما سينا نديسا جدين. قال نجت جر لجنو أما الآن فلا أبانا جن كيش لئوني أبانا جن مال جنان أدى أمون تاني مال يودوان سينا نمري جنات يروس سيحفي جن أدى انتاتون سينتو يعني إيه منام ودودو إيه سيني مي منام أنبيوتا واهي مي إيه؟ Hin seena jedhee ka'ee dhoowwamee miree sanillee hinaaffaa Umar ilaalee biraa deebe jedhe sanillee. Hayyee, seentee maaf naan laalle jedhe. وأنت داخله. Atammoo ni seentaa jedhaniin, abshir, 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 ni seentaa. قلت لهما Isaan lameenii ni jedhe. فإني رأيت منذ الليلة. Abbaan halkan kana naan deemaa bultanii arge jedheen. Waa eessaa maal arge jalqaba? Eenyu yaada? Hirdhoo mee waan dabarsine hin baninaa, kitaaba hin baninaa. Jalqaba maal arge? Hayya, oof, oof, mee oof, matamaan keessa fidaan laalinaa, haya. عجبا. Ajaba, waan dinqii argee jedhe. Jalqaba gurbaa ciisuun argine, ka dhaqaan mataa keessa tumu. Lammaffaa isa afaan isaa baqassanii argine. Sadaffaa mana daabboo argine. Arfaffaa ka bishaan diimaa daagu argine. Shanaffaa ammoo gurbaa jibbamaa kana hin argine, ka ibidda qabsiisaa fiigu. Kun ka laga keessaati, naam. فما هذا الذي رأيت؟ Maaluma waan ajabaan eda akkana deemaa bulee kana argitan jedhee, kan arge sun kun maali jedheeni. قال لي. Qaalaa lii naan jedhani. أما إنا سنخبرك. Amma si odeessinaa jedhanii, si odeessinaa, amma gurra as ken jedhanii. Jalqaba irraa eessatti deebin? Gurbaa qur'aanaa, gurbaa mataa keessa dhaga'an buru san amma gubbat deebi ma'anaa amma hiikaniif jechuu laali. أما الرجل الأول. Amma الرجل الأول, gurbaan duraa kate argite jedhan. Amma laali, amma ma'anaa ka duraa kaan. الذي أتيت عليه. Kaati isarra dhufte yeroo duraa. يفلق رأسه بالحجر. Dhaka'aan inni ciisaa mataa keessa burussan, dhaka'aan dhaa burussan sun jedheen, hiikaa fi jedhanii beekam. فإنه Inni الرجل يأخذ القرآن. Gurbaa qur'aana fudhatuu jedhe. Laalmee, namni gariin qur'aana qara'ee madarasaa biyya namaa deemee qixxaa kadhatee maal ta'ee galee daangama namaa dhiibuuf salaata illee ka quba hin qabne gamtu jira. Gurbaa qur'aana qara'e. فيرفضه. Ka lakkisuu jedhe. وينام عن الصلاة المكتوبة. Salaatuma dirqama irraa namni gariin sheekaa gamtu jira kan salaan argin jettan isin dhiiroo salaata irraallee ka rafu jedhe. Darasaantu warri qaraatan kun eeggatuu qabdan isin akka warra biraatiin sheexanillee ka ajaabaattu isin ajajama. Salaata ka dhiisu jechuudha, salaata dhiisu, salaatuma dhiisa. وأما الصلاة المكتوبة, صلاة صلاة يو namni qara'u kam hagam ka qara'ee duun salaanni jiru arginees takka argitanii beektanii sun yoo hirribaan dabarsa duun taane rakkoon qabu. Sun amma ويل للمصلين الذين من صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. نعم, hedduu hedduu arginee mika garma salaanni jiru quban qabne qara'ee. وأما الرجل Gurbaan ammoo الذي أتيت عليه kaatisa irra dhufte يشرشر شدقه. هناك مربط الفرس, ka afaan isaa jijjiiramu ee warra share godhan. Mee waan share godhaattan nuta wannaa tana gadhiifna jennee yoo hagammaa siquuti deemi uduwaan kijibaa taate hagam laa ajaa'ibaa. Mee darsi masin dabarsan nama gamtu laalaara nama gamu marri. Gurbaan afaan isaa asii haga mankirii, haga funyaanii, haga ijaa kana babbaqassan jedhe, ka achi isa babbaqassan sun. إلى قفاه. Haga killiyyuu isaa afaan kana asii baqassanii haga asii, huuruu kana asii haga asii, ija kanallee asii maraa asii oli biinxan kun jedhe, hokkoo sibiilaati. ومنخره إلى قفاه. Huuruu isaallee haga killiyyuu isaa. وعينه إلى قفاه. Ija irraallee baqassanii haga killiyyuu isaa ka baqassan kuni. فإنه الرجل. فإنه الرجل, gurbaadhaa jedhe. Hadiisni kun bara kam odeeffame beektanii dhiiroo? Bara gamadhaati. Hayyee, gurbaan suni ka akkasi baqassan suni. يغدو من بيته. Ni ganamfataa jedhe, mana isaati ni ganamfata. فيكذب الكذبة. Laal, waan ajaa'ibaa gizee فيكذب, ni kijiba jechoodha, كذبة, kijibattii takka kijiba. تبلغ الآفاق. Waan ajaa'ibaa, kijibni inni tokkochi dubbatu dachii kana kaaba kibba bahadee wal geetti jedhe. Dur gizee hadiisni kun odeessu kijibni kun dhiyaa baha, kaabaa kibba gaa. Amma eessa jira? Addunyaa tana waliin ga'u kijibni amma kun warri miidiyaa kun gagguuree dabarsu. Atillee share goote, share, share, share. Kijiba share gootee jennaan guyyaa qiyaamaa ufee egaa warri waa share goota waan kijibaa. Kijibni inni takkattii dubbate moggaa kallattii hundaa waliin ga'a jedhe. Sadaqa Rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam. Barri inni odeesse bara 1400 dura, 1400 wayii dura. Adha kunoo adha laal miidiyaa adhati waa dubbattee jenna addunyaa kana waliin geeti kijibni. وأما الرجال والنساء العراة. Ammoo dhiiraa fi dhalaan qullaa mana daabboo keessa gubatani. الذين هم في مثل الذين هم. Waalaikum salaam. Isaanowwani. في مثل بناء التنور. Jaarmaya mana daabboo argitanii mi warri arginillee laalaa mee magaalaa keessa deddeema mana daabboo san. فإنهم الزناة والزواني. Zunaatu dhalaa hedduu zinaa daladdu dhiira hedduu zinaa dalagu amma addunyaa yoo zinaa dalde si dhiisa si waama homaa sin godhani beek qullama yaa'ami warri kun zinaa waa uffatanii dalagan qullaa dalagan waan ajaa'ibaa rabbi guyyaa qiyaamaa qullaa walii qabe ibidda daamman daabboo keessatti. وأما الرجل. Ammoo rajul gurbaan. الذي أتيت عليه. Kaati isarra dhufte. يسبح في النهر. Bishaan bishaan dhiiga fakkaatu san ka daaku. ويلقم الحجارة. Ka dhagaa yoo inni daakee keessaa ba'uuf ta'u kana dhagaa liqimsiisan itti darbaa. فإنه آكل الربا. Warra dhala nyaatu jedhe ajaa'iba waan akkanaatu si eeggata warri dhala nyaatu. وأما الرجل الكريه المرآة. Irra jibbamaa waa ati ilaaltee argitee gurbaa ati ammoo irra jibbamaa suni. الذي عند النار. Ka ibidda bira qabsiisaa olii gad irra cecce'u kuni ka targite. يحشها. Ka isa san qabsiisu yookaan ishidaatuma asii achi fiiga jetti isa bira. ويسعى حولها. Moggaa isaa fiigaa jedhe. فإنه مالك. Maalik kaazenaa ibiddaa. Yaa maali jedhanii morri ibiddaa. خازن جهنم. Waa'ee waardiyaa jahannamiiti. Inni sun waardiyaa jahannamiiti. وأما الرجل الطويل. Gurbaan dheeraan jedhe xawiil. Hadha nama dheeraa finne irraa iyyuu beekaa. Namni kun Itoophiyaa irraa qara'u dhufeera du'aa godhaaf hime. Akkuma abdiin abdii ila kunoo kunillee saabaqee abba as fideera haa qara'u kunoo laal nama kana. Oonno waliin baatanii beeku. Abbatu as fideera rabbi akka rabbiin laaffisuuf du'aa godhaaf. Naaf gurbaan dheeraan jedhe. الذي في الروضة. Ka caffee keessa jiru. فإنه إبراهيم. إبراهيم عليه السلام خليل الله اتخذ الله إبراهيم خليلا كما اتخذني الله خليلا كما اتخذ إبراهيم خليلا جي رسول الله عليه الصلاة والسلام. وأما الولدان. إجولين أمو هدسوني. الذين حوله. تمقى إبراهيم جرتو. فكل مولود. يولد على الفطرة. دلت ما هندي مال دلت. أو أبوان يهودان أو ينصران أو ينجسان. أي ور إسلام ما رتجد. مات على الفطرة. كإسلام ما ردوان. وفي رواية البرقاني. رواية برقاني كيست. ولد على الفطرة. ولد كدلت من جودا على الفطرة. إسلام ما رد كدلت. فقال بعض المسلمين. قال مسلم توتاني جاني. يا رسول الله. يا إرجما ربي. وأولاد المشركين. إلما مشرك توتا هو جاء مشركة كدلت. ربي كيري قد ويوتك إن أجسم فتنا في دام ربي ورم جنتات. فقال رسول الله. اللهم صل على محمد وسلم. نعم إرجما ربي نجده. وأولاد المشركين. وأولاد المشرك توتا اللي جد. كل مولود يولد على الفطرة. وأما القوم. أرمي. الذين كانوا شطر منهم. كاجنان إساني فوقت جنان إساني بريدة. حسن. كغاريتان. وشطر منهم قبيح. فوقتا كده جنان تكوتشي. فإنهم قوم. أرما. خلطوا عملا صالحا. إلى ما إسلام وان بدي كم كيس ترى غري. عمل غاري فهما فول كيس لاكن تو كذي كتة جنا هماتة جنا تولي رفاج. وآخر سيئا. Hamtuu walin laaqaa jedhe, hamtuu gaarii. Rabbi rahmata godheefi jannata seensisa. تجاوز الله عنهم. Rabbi isaa irraa darbee jedhe. رواه البخاري. Nu taasisi warra keeriifiyyuu.